Wayne akkuma suuraa irratti argitan kana jechuudha. Kakuu dhukkubeetu baay'ee tokko ishee dhukkubee jechuudha. Namni garuu dhiirri jechuudha akkamitti mucaasaarra dubartii amma iddoo ta'e dhufte tokko caalsifata, akkamitti ishee gaafata, akkamitti eeyyama ishiifaa gaafata, akkamitti gaafataan jedhe. Jiraan ijoollee koo hidhee ol utaalee gadi utaalaa akka turre isinuu argitaniittu. Amma garuu jechuudha waan itti dhiirri kun bakka kamtuu wayii faayidaa tokko akka hin qabne akka isaaf ta'an jechuudha. Warri dhiiraa dubartii biraa yeroo dhaqan jechuudha. Dhiirri hammuma mana jirutti malee manaa baanaan ijoollee isaatii maalii isaatii abadan hin jiru bakka akkuma haadha manaa sana sin barbaadu ijoollee koo garuu nan barbaada gaafa jedhu ijoollee isaallee hin barbaadu. Hin kijibe jechuudha. Na kakuu dhukkubee jennaanii nan bilbileefi erguma mana yaalaa geesseeti bilbileefi jechuudha. Qobaa koo waan ta'eef naafiinis harma hodha baay'isawee. Naafiin illee harma hodha waan ta'eef saatii amma sanaachi taa'uudhaaf baay'ee rakkisaadha. Qobaa kooti gulukoosii fudhattee marfeema fudhattee deebitee galte too ta'e illee bareedaadha ture. Gulukoosii fudhattee gulukoosii saatii dheeraarra ta'a ijoollee waan ta'eef kanaaf jedhee nan dawwaleef jechuudha. Yeruma geessaa jiru hin dawwaleefi jennaan bakka anaan aarsuuf ta'e ani sobeen dawwalaaf se'e ta'e ani hin beeku garuu bakka jechuun anis isa qoruuf hin dawwalaafiira se'e ta'e mana yeroo taa'ee yaadu baay'ee tokko na ajaa'ibee jira jechuudha. Amma akkaan abbaa manaadhaan yeroo nan itti bilbilu kottu mucaa dhukkubaa jirraa mana yaalaa geessii wajjin geessinaa yookaan kottu achittiin jedhe jennaan ani bara abbaa manaa namaatiin aan jedha faanuma keessaan naa baafatu abbaa manaa namaati. Tayyib mucaa keensiin jedhe malee iyyuu kottuu irsanaa ta'ii na fuudhin jenneen jedheenanis baay'ee tokkoon aara jechuudha. Na achimarra bilbila narratti cufee gaafadheen dhufa yookaan boriin dhufa yookaan isheetti mee dhufa. Mee an xalaata isaati moo an diina isaati moo ani sobeen isatti bilbila moo qoy akkas jechuu maaltu fide akkuma ani ittiin aaru miti abbaa manaa namaati jechuun tokko isheetti mee ishee gaafadheen dhufa yookaan boriin dhufa jechuun maaliif barbaachise qoy anaan na gubuuf na aarsuufi an kan hin jedhu garuu dhiira caalaa diinni hin jiru dubartiidhaaf jechuudha. Dhiira caalaa dubartiidhaaf diinni tokko illee hin jiru jechuudha. Akkam jedheetudha kan inni deebi akka kanaanaa deebisu. Kanaan dura waa'ee ijoollee isaatiif akkamitti maraata. Har'ammoo yeroo dhukkubee koottu yeroo hin jedhu baay'ee ishee dhukkubee gar malee dhukkubee. Inna deebi akka kanaa yeroo naa deebisu maa jechuudha. Baay'ee jiraan amma akkamitti akka yaadu ani hin beeku bakka. Maal akka narraa kaffalachuu barbaadullee ani hin beeku suma dhugaa dubbachuudha jechuudha. Maal akka narraa kaffalachuuf taa'u hamma dhumaatti maaliif akkas ta'u immoo ani hin beeku jechuudha. Amma fuudhee naan jedhemni anuu baree miti. Namni moo yoo niitii fuudhesi yoo waan barbaade godhesi ijoollee isaa duraa akkoo anuma gargaara iddoo ijoolleen isaa barbaadanitti hinuma argamas bara. Erga ofiisaayyuu fedha qabaate erga ijoollee koo jedhee erga fedha qabaate immoo hin argamaa jechuudha. Garuu inni anuma bakka an akka maal of godhu barbaadeen maal akka of godhu barbaade. Wayii waan tokko yoo ante ijoollee kana malee eenyu miidhama seetan. Ijoolleen kun baay'ee miidhamu maaliif haadha dhabu. Akkuma siin keessa namni haadha dhabee beeku yoo jiraattan illee haadha qaba galata waaqaa ta'u haadha dhabee hir'ina haadhaa warri beektanii yeroo isaanii geessu yoo deeman jechuudha. Yeroo malees yoo deemanii hir'inni haadha maal akka godhu warri haadha hin qabne hin beektu. Garuu jabaadhaan waa'u miti yoo an amma aariidhaan waan tokko of godhee ijoollee jedhu kana miidhamne amma inni anaan sobeen itti bilbile se'eetu akka waan ani isa waamuuf itti bilbilee itti fakkaatee ta'e akkamitti deebi akkasii akka inni naa deebiseeyyuu naan galle jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Baay'ee tokko hin gadde jechuudha gar malee hin gadde. Tokkoffaa ani jira hamma kana maalan isa miidhe
yoo mucaa qabaadhesi mucaan qabaadhes mucaa qabdiidhaan yoo anarraa adda beeyyuu ijoollee anarraa hin qabu ijoollee na biraa qaba ijoollee lama na biraa qaba ijoollee isaan kun kan saamti ijoollee ko nan jaalladha ijoollee ko manan gargaara ijoollee ko moo biraa hinafu erga jedhate akkamti deebii akkasii moo naa deebisa anaaf inni nama gumaa miti waliin ajjeesne umaa jalaan ajjeesne gumaa walitti hin qabnu waan hundumtu sabaakii darbe namni dhiisuu hin danda'a yoo hin dhiisu moo jedheeyyuu deememti garuu maaliif akka kana naan jedhan amma waan hamaan utuu dhufiin maleetu waan hamaan dhufe akkam ta'an kan kanaa oliifaatoo dhufe akkam taaqu anuma haaloo ba'uuf anuma gaddisiisu anuma boossisuufidha way maalin isa miidhe amma kana hundumaa miidha maalin isa irraan gahe jiraarraan jechuudha waanuma ani isa miidhe maaltu jira hamma kana hundumaa godbachuudha baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha waan inni godhe waan har'a deebiin naa deebise baqa haamilee kiyya cabse jechuudha dubartiin eengadda dhufte iddoo ta'e dhuftee sabartee har'a yeroonni osoo maanii sobayyuu ta'e kaakuun ukkusachuun shi sobeen akkanatti bilbile akkanni dhufuuf jedhee ta'eyyuu akkamitti inni mucaa isaatii fi dubartiitti eengadda iddoo ta'edhaa dhufte wal madaalchisa Tayyib akkamtu wal madaalchisaan jedhe. Isheetu dhaqi ijoollee kee dubbisii jedhaanii isheetu dhiisiin dubbisiin jedhamu isheetu hin barbaachisan ijoolleen keennan isa hin barbaachisan si barbaachisu jennaan immoo isa barbaachisu jechuudha moo akkamtu dubartiin gandaa tokko ijoollee isaa waa ijoollee isaa murteessitiif. Baay'ee nama dhibachuudha bara. Guyyaa keessa waan namatti dhufu hin beekanii jedhani bara. Guyyaa keessa waan namatti dhufu hin beekanii jedhani. Yeroo baay'ee waan hundumtuu nagaa fakkaatee gaarii fakkaatee sirrii fakkaata. Yeroo dhabe booda immoo gara isin hin beeknetti isin harkaa deema. Waan isin hin yaadne takka yaaddan hin beektan tokkotti isin harkaa deema jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko hin gaddee dhuguma dubbachuudhaaf waan kamiifiyyuu ani sobee waan sitti bilbilee fakkaate an sobeellee sitti hin bilbilee dhuguma kaakuu baay'ee dhukkubsatte baay'ee dhukkube haga yaalamtee galuuf hin dandeessu humni ishee keessaa dhume enerjii ishee keessaa dhumeera jedhamutti ciistutti dhukkubsattee jechuudha. Amma garuu galata waaqaa ta'u manatti deebisee gasheera jechuudha achi fuudhee gasheera. Kanaafuu jiraanii dhugaa dubbachuudhaaf hin argatta gatii kee tokko lama anuma argatta jechuudha. Waa'ee koomiti waa'ee ijoollee irratti jechuudha. Aniyyuu waa'ee koofiyyuu hinuma argatta jechuudha. Iddoo makamittuu hin argatta jechuudha. Sii milkaa'ee hin argatta yookaan sii milkaa'uu dhiiseeyyuu hin argatta yeroo dhiyoo keessattuu hin argatta jechuudha. Hammati natti qoostee hammati natti bashannantee ishee gaafadhee nufa isheetti himeen dhufa maaltu ishee dakale isheen hin dhaqiyyoo siin jettee hin dhaqxu. Ijoollee mucaa kee dhukkubee isheen hin dhaqiyyoo siin jettee hin dhaqxu. Atamma mana hin jirtu yeroon sii bilbila si jammar yeroon sii bilbiluyyuu mana hin jirtu turte. Oddooma jirturraa kaatee dhufta. Kazaas mucaa kee ilaaluu dhuftee mucaa kee dhukkube. Achi booda maanni dhaga. Era basma amara basma way dhiiraa. Osoo kanatti beekanii jalqabuma dhiiriin barbaachisu heerumuun isin barbaachisu. Wanti tokko hin barbaachisu jechuudha. Waan kamillee hin barbaachisu bakka zinnitti fataa itti firiidamii keetiini waan barbaadde nyaattee waan barbaadde dhugdee iddoo barbaadde dhaqxee iddoo barbaadde galtee jireenya kee jiraatta. Kakotu kufaara shanna bira nani wasii galata waaqaa ta'uu kunuma manatti gasheen jirachuudha. Qorichoonni marfeen garaagaraas kennameefiyyuu angaruu viidiyoo kana hojjechuu kan barbaade waanuma jiran akkaataan ijoollee koo jedhuu fi deebii inni har'anaa deebisee dhugumatti bor iftaaniifiyyuu abbummaan jira ijoollee kanaaf humaa mirkanaa'aa miti yeroo isiniin jedhu qabatama jechuun qabatamaan isiniin jedhu yeroo wayiitti yeroo muddamaa wayiitti ijoollee kanaaf hin barbaachista kootu bakka amma waan ta'e keessa geenyerra waan ta'e keessa seenneerra waa'ee ijoollee kanatti jedhame inni nama dhufu miti nama baqatudha jechuudha.
sobeetu amma ijoollee koo akka waan namni ijoollee isaa hin jaallata isheedha rakkoo kan qabu isheetu duras isheetu rakkinatti fide isheetu balleessee malee ni rakkoo hin qabu akka namni jedhuu fi ijoollee koo as beechi bee ijoollee koo haaloo na bahuuf deddeebi'an waan ani keessa jiru faa laaluuf akka maalirra akka ani gahaa jiru faa laaluu fi achas deddeebi'a malee kanaa ol wayitoo waan guddaan tokko waa'ee ijoolleeti wal qabate dhufee inni waan dhufumti jaartittii isaa sana iddoo ta'e argate sana isheedhaan mari'adhaadha. Masaanuu dhabdi isheen masaanuu immoo dhala masaanuu hin jaallattu jaallattanis jibbitanis hin barbaaddus hin jaallattus kaleessa dhufteema ijoollee dura dhalatan dura uumamuu shiyyuu kan hin beekne ijoollee waggaa meeqa dura dhalatan hin barbaaddu arguu isaanis hin barbaaddu waan isheen jettuyyuu maqaa isaanii hin jaallanne sana maaloo isaa jetti. Way faxaarii garuu waan dubbadhu.